ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، eeganaa obboleeyyan keenya، gorsi keenya har'aan tanaa فضل عشر ذي الحجة، caalmaa kurni zilhijjaadhaa waan biroo irra qabu kanarraa yaasoyna. فيا أمة الإسلام، أمة إسلاما، هذه مواسم خير تتوالى. Isiin tun ayyaama khayrii keeysatti hojjatan، ayyaama khayriidhaan keeysan naggadatan ta walfaana deemtu. Dhiyootana Ramadaan irraa baane, ammaan tana kurna zulhijjaadhaatti addeemna. Namni taa'uun dubbatina, inaasawina. Namni taa'uun haasawina, jum'aa isin duraa bada, sawaaba jum'aa isin duraa bada. Cal jettaniiti khutbaa dhageeffatan. Ayyaamni kun ayyaama khayriidhaati ta walfaana deemtu. وها نحن اليوم، nuti har'aan tana، على مشارف مواسم عظيم، fiinxa ayyaama khayrii guddaarra dhaabbataadhaa jirra. وهو مواسم الحج والعشر الأول من ذي الحجة. Yeroo ayyaama hajjiidhaat. Warri hajji kutee، warri hajjiidhaa hajjiidha، yeroo warri hajjiidha deemu hajjiidhatti karraa booda hajjittichi dhumaadhaa jiru. Ammaas yeroo ayyaama kurna zulhijjaadhaati. Ayyaama lama jajjabaadhaan walitti qabame. وهذه الأيام على الأبواب، ayyaamni tun hundinuu hulaarra dhaabbataadhaa jirti. فقد أظلتنا، nuu gaaddiseeysitee jirti. Eenyuutu na ol galfata jetteet lallabaadhaa dhufaadhaa jirti. هذه الأيام أفضل أيام الدنيا. Ayyaamni ma keeysa ittichi deemnu kun irra caalaa ayyaama duniyaadhaati. Hamma ulamaa'iin gariin ja'anitti leeylatul qadrii yoo taate malee ayyaamni matti deemnu kun ayyaama Ramadaan hunda ni caaltii yoo leeylatul qadrii taate malee. كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد الرا أكن جتشور في أفضل أيام الدنيا أيام العشر. أفضل الرجالان أيام دنيا دا أيام خرنا الديم خذل الحجار آخنا. ولذلك أقسم الله سبحانه وتعالى في كتابه. رب قرآن خيزتي إسان كغده في قوله: والفجر وليال عشر. والفجر، ifa ganamaa kakadhe، وليال عشر، kurna zulhijjaadhaatti kakadhe. لأن فيها يوم عرفة. Guyyaa kana keeysa، kurna zulhijjaa kana keeysa، guyyaa عرفة jira، الذي قال فيه عليه الصلاة والسلام، kan nabiyyiin rabbii keeysa jee kurna guyyaa عرفة san keeysat. Caalmaa guyyaa عرفة san yoggaa ibsu kan nabiyyiin je'eetu jira: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا أو أمة من النار من يوم عرفة. Guyyaan tokkolleen ka heddummaatu hin jiru kan rabbiin keeysatti gabricha bilisoomsu yookaa gabrittii bilisoomsu ibiddarraa akka guyyaa Arafaan jiru. Guyyaa Arafaa keessa nama hedduu rabbiin ibiddarraa wala boomsaa. خاتمتها يوم النحر، وهو يوم الحج الأكبر. Goolabbiin guyyaa kurna kanaa guyyaa iida guddoodhaati، guyyaa hajjii guddooti، guyyaa ciidaati. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي الرا صحيحة dhufee jira. نبي ربي maal jaan؟ ما العمل الصالح، dalagaan gaarii waan taane. Fi ayyaamin afdala minhu fi ashri dhilhijja, ayyaama tokkollee keessa sawaaba guddaa ka qabaattu hin taane kurna zulhijjaarra. Kurna zulhijjaadhaa ka addeemu kun sawaabni dalagaa gaarii dalaganii dalaguma hundaa'u keessatti dachaa ta'a jechuudha. وفي رواية لمسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من عشر ذي الحجة. Dalagaan takkalleen dalagaan gaarii taate, ayyaamni tokkolleen kan dalagaan gaariin keessatti gara Rabbiitti kan jaalatamtu waan taane kurna Dulijjaarra ka argamu duniyaa irratti hin taane. Kurna Dulijjaa keessatti dalagaa kheyriidhaa akkaan dalagamuu Rabbiin jaalata jechu. Qaaluu walal jihaadu fi sabiilillaah, yaa ergaa Rabbii, karaa Rabbii keessatti loluu, lolee waan kiyyarraa achi bahee karaa Rabbii keessa loluulleen irran caaltu? Qaala walal jihaadu fi sabiilillaah, ee, karaa Rabbii keessatti achi baatee loluulleen irran caalu, illaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi summa lam yarjic bidhaalika bishay. Namticha lubbuu isaatiis kennee horii isaatiis kennee waa takkalleedhaan asin deebi'iyyoo taate malee kachumaan duniyaarraa kute san qofaa caala malee wanni biraa keessi dalagaan kheyriidha ta dalagaa ayyaama kanaa caaltunuman jirtu jedhe. Ummata al-islaam, fa ayyu fadlin haadha? Caalma akkanaa takkaa ni gartanii ni jira? Wa ayyu mawsimin lilkhayri? Guyyaan kheyriidha akka ayyaama kanaan jiru. Yaa lahu min mawsimin, maalumaa akka bareeche ayyaama kheyriidha, yaftaxu lilmutanaafisiina abwaaba alkhayraat. Warra wal doggomuu hulaa kheyriidhaa banatee koottaa na seenaa haju'u maalumaa akka tolche. Fastabiqu alkhayraat, gaaritti wal doggomaa. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Gara kheyriidhaat ayyaama kana keeysatti waan araarama Rabbiitiin argattanitti wal doggomaa. Jannata Rabbi irraa bitadhaa. Jannata bal'aa samii fi dachii odoo wal afaan kaayanii isa hundarra bal'aadhaa san, isaan hundarra bal'aa san Rabbi irraa bitadhaa isa kana keeysatti. Wa iyyaakum wattawaanii, hifachuu booda deemuu irraa fagaadhaa. Wa hadaari min adda'ati wal kasal, hifannoo ofirraa dhiisaa. Walaa takuunuu kallan alaa anfusikum, lubbuu teeysan irratti ummata dadhabee bakiilomu hin tahinaa, lubbuu teeysan irratti hin bakiilominaa. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Ayyaama kana keeysatti haa wal doggomuu kheyriidhatti warri silaa wal doggomuu fedhu. Ayyaama kana keeysa kheyrii hojjetatee magaalaa Rabbii geeyfachuu keeysatti haa wal doggomu. وقال سبحانه وتعالى: فاستبقوا الخيرات، gaariidhatti wal doggomaa. ألا وإن أبواب الخير كثيرة، hulaan kheyriidha tan magaalaa Rabbii geeysanii gurguratan, kheyriin balbalti kheyriidhaa tan banatanii isin keeysa kheyrii fuudhanii Rabbi gurguratan hedduu. ألا فلا يفوتنكم مواسمها، yeroon siidhaa isin hin dabrin. فالعاقل من أجهد نفسه وقت المواسم. Nama aaqila jechuun nama lubbuusaa if cinqe waqtii silaa namni tirfii hirkatu, waqtii meeshaan namarraa fuudhamu, meeshaan gatii qabu. ليظفر بالربح الكثير، tirfii hedduudhaan arkadha je'ee nama if cinquutu aaqila jaama. وكم رأينا من عقلاء أهل الدنيا والخبراء، aaqiloowwan warra duniyaadhaatii fi warra hujii diinagdee beeku hedduudhaatu jira. الذين يعرفون بمواسم الربح، waqtii tirfii hirkatan, yoo meeshaa gurguran tirfiin harkatan ka beekan sun. Sanirraa hedduudhaa jira man yuwaasiluuna alleyla binnahaar. Nama halkanii fi guyyaa dalagaa keeysan walit dhaabbatuutu jira. Da'aban laa yanaamuuna illaa qaliilan. Zamana waa xiqqo malee kan rafnee jira ka halkan qaaxiraa bulu yaroo meeshaan gatii qabu keeysatti. Liyahsuluu min waraa'i jahdihim ala ribhi. Tirfii hirkatanii akka harkataniidhaaf jecha halkanii guyyaa ka walit dalaganii jira. Yeroo dalagaan tirfii qabdu keessatti. Ma'a annahum laa yatajaawazu mithla maalihim oo nisfahu oo aqalla ribhum. Tirfiin isaanii kan dachaa horii isaanii hin geenye yookaan cinaallee kan hin geenye cinaa gadillee kan hin geenye tirfuma waa xiqqoo horkataniif halkanii guyyaa qaaxiraawan. Bal rubbamaa yakhsaruuna maalahum horii isaaniitu tirfi waannaa horiitu gaafa khasaaran qaban. فكيف يليق بعقلاء أهل الإيمان warra aylii qabu ka iimaana qabuun akkamin mala allaa yudaa'ifuu juhuudahum fi haadhihi almawsimi alxayyiba ayyaama kana keeysatti humna isaanii jajjabaatinsa isaanii dachaa durii ol godhuu dhabuun akkamin mee mala فازدادوا من الأعمال الصالحة التي ترضي ربهم دلقا ققاري ربي ساني جالتشفت وتقربهم إلى الله سبحانه وتعالى زلفى جرى ربي ساني تيسان دهيسد وترفعهم عنده درجات درجة هدو تربي برتي ساني ألفوت خنت ججباتون إيسون أكمن ملا. فمن أبواب الخير في هذا الموسم التي يحبها الله سبحانه وتعالى دلقان خيري لا الرب التم guyyaa kana guyyoowwan addeemu kana keessa dhihaatan الصلاة salaata fardiidhaa yeroon geggeessu. فعلى الفرد المسلم أن يحرص على أدائها مع جماعة المسلمين. مسلما وجه صلاة الجماعة رتب لولو كنا أديم خنا خيسته كما أمره ربه سبحانه وتعالى بقوله واركعوا مع الراكعين. ور صلاة وجه صلاة جئ يروهم داجد خيساو أمري يروهم داسون كرنا خنا خيزت كان اتججباتشو أمري زم تقول نما دبرون أبي اتججباتشو داتو برباتشز. ونبيه صلى الله عليه وسلم نبي ربي ما ذكجوا من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له إلا من عذر. نمني أذان لقيه أوات سلاني سافنجرو يوني عذرين فمنتهم بفتمالي صلاة مفردي داتو بك ربين جيسات صلاة جئ وجب سيسا سنت أكان كرنا خنا خيسا يادوانيت يجباتني جيسو برباتشز. وأيضا يتزود من نوافل الصلاة كرنا خنا خيسة وندلقوك أبو سنة صلاة الدميسو رقبة لأنها مما يحبه الله والرب جالة الرأي. ومن العمل المشروع في هذا العشر كرنا خنا خيسة دلقان كراغون أمات إماس إصلاح ذات البين نما واللول والتاراسو وحسن الخلق حال بريفتو هنغنان دانيت. ومنها الصيام دلقان كرنا خنا خيزت ربي وجين ربي تقرقرة صومنا صومنو وهو من الأعمال الصالحة صومنكم دلقا ربين جالة الرأي فهو داخل في الحديث حديثة دلقان ققارين كرنا خنا خيزت كان چالت جوسا كيزة صومنني دلقا قاري كيزة سينا سنيفو صومنانيس صدقان لين أكسمت صدقانيس أكسمت كيزة ترفيق جتش قاري يجون قراتين قرآنا خنهن دنو أكست خنا ربي قرقرة قرنا خنا خيزة ورا ربي ميشا إسا برجل. Magaalaa Rabbii ta tirfii guddoodhaan dhaabbattetti warra gurguratu Rabbiin nu haa godhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، يا قمروت ربي، إنكم على مشارف من الأيام العشر. كرنا ذو الرجال كرنا ذو الرجات والفين ترجرتا والبرجرتا seenuudhaaf isin bira dhaabbataadhaa jira. Kurna kana keessatti waa hedduu dalagama. Abbaan hajjii dhakkute hajjii hoggaa godhee fixate booda waan qaluutu jira. Wareega ja'anii waan achi qalamuu jira. Ammoo ka biyyatti hafe udhiyyaa ja'amee waan qalamuu jira kurna kana gara boodaatti. Udhiyyaa ja'amee guyyaa ciidaarraa waqtiin isaa jalqabamee hanga aakhira ayyaamu tashriiqitti waan qalamuutu jira. Laakiin يجب على من أراد الأضحية، نما أضحية فدرت، أما أضحية مالتو خماتان فولدرو قبد رفجر إن شاء الله فولدرو إمامته. أما تنوان يرو أما دلقمون درقما تجرى، وان يرو أما دلقون نما مسلما رت درقمته. يجب على من أراد الأضحية، نما أضحيانان قرآن وانين قالونين قبجئ قبئفتي يخا مقالاين بتدجئين يتي جرورت والنجر قبل دخول هذه الأيام أدوق ينكن التنسين اندرت ألا يأخذ من شعره ولا من أظفاره شيئا. رفنس سر واتكلم فود أما هاجرته أدوتي باتين تنسين كرنخ نسين أما تنهاجرته نمتجو ضحيان أنقرجو قافا أيام نخن لا يجوز له أن يأخذ من شعره ولا من أظفاره شيئا. كين سجرتون دندو متان لجرتون دندو حتى يضحي هم ضحيا ساق الجيسوت. لما ثبت في الحديث الذي أخرجه مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي محمد أكنج من كان له ذبح يذبحه نمنوهن قال جئه أضحيان أنقل أجئه تاؤ فإذا أهل هلال ذي الحجة كرنباتي ذو الحجة وقاباتي ذو الحجة آخر قالته فلا يأخذن من شعره رفين سزان كرة رفين سمتاته خانفرون ليته تكلين كرة ولا من أظفاره كين سزان رايز كرن شيئا واتكلي وان تكو تكلي الرانفورين حتى يضحي همودي يا قرد. أما يرون واني برباچ سخان أما نمتجه قويا خيسا أضحيار كت إيقما خردن سيني متاس جرات أن أضحيان قبو جيه إنساس جرات إيقا سمبودا أضحيان ربين إرت أرجومي أركت خوني همان قبو يجو أضحيان سامبت قويا خيسا وان أركتيف جتش أضحيان سامبدو أضحيان سانو مجيفتا يجو نمني رتي رفين صافي قنسا ساتيس ايغان كردن ذو الرجالا سيني هنتقن جنون كن أبا مناخ أضحيا قدوبا نمالي وري مناخ إرا رئيسون إرا أضحيا جيس خان سوابا رئيس خان سوامني رئيساني إسان جو سنون دنجراتو يجومت أبي تشوغدو قفا يجو أبي تشوغدو قفاتو هنجراني تناف وانا أما بربادا مخانا جلا قباون أف نمتجي أضحيا ربين خنّي في هركاك أبو أمو ما أنتنا رفين سساقو يا. Sadii hafe, guyyaa sadeen kana keessa yookaan guyyaa lamaan hafe kana keessatti waa hundaa ofirraa qulqulleeffatee kurna kana eeggachuu qaba. Warra sunnaa rasuulaa jala deemu Rabbiin nu haa godhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب.